Sa dubbiin hundi waliin laaqamte intalti Faaxeessan maal jettisa? Awwaatiyyaaf illee hin jenne gurbaan keessan fuudhanii fedhaayii jette. Intaltitu waa malee akkana hin jenne dubbiin intala tanaa waan yaadachiiste. Baxalaqii taatu rabbi baxalaqe isa godhe eeguma silkii raaquudha wama fuudhatu maqaan kaasu. Durii immoo gaafa keenyaa nuti gaafa keenyaa laalla akkatti abbootii teenya kana goobarraan laalleeti ergaas dinnee laalu akka korbeessa quufetti funnuq jenneeti nu fuusisan. Ijoolleen zamanaa zib, talalaa zib, tadhiiraa zib. Mee namni akkamitti namni akka korbeeyyitti fi fuudhee wal fuusisan ijoollee tan dirqii fuudhee walitti yoo dhufee na fuusisaan jenne isiinis yaa abbaan heerumsiisee yoo jenne mee dirqii wal shorroositee akka korbeessaa ijoollee tan walitti fiddu. Kun maalumaaf dhiiroo maal ta'e dho'isaan fuudhee moo maal na fuusii na jechuu dide dhiiroo dho'isaan fuudhee moo maal dubbiin tun waan hangalle mee ka'eetiin adda baafadha. Waan waa'ee isaa takka armaa fuudhee fuusii jechuu dide mee ka'eetiin uumanni itti jiru laala. Batalaq aboo batalaq lalleen dhagoo rabbi batalaq isaa godhu yoon jaa baarsa na jala lalleen owwaattu silaayi. Nilleen dubbattu. Batalaq hai bo gurbaan maal ta'e boo maal taate boo maal kana godhachuun mucaan maal godhata subhaana bada kaddo subhaana bada baate mana jijjiiramaati mana gorsaati gorsa ajaa'ibaati isin qabadhee dhufe irraan tarafa ababaa tokko darbaa qoqor tokko darbaa so gorsa ajaa'iba akkamittiin arraan tan mana kana keessa guduftan akkamittiin jijjiirama mataa keenyarra finnaa waan jedhamu garte qaala'insa jireenyaa kana akkamittiin jibannaa waan jedhamu furmaata qabadhee isin dhufee jira. Taap gaashe galatoomi waaw saayiba kiyya galatoomi wayyoo haniin ababaa ol darbitii isin nin beeka ababaa tokko ol darbaame leencallee injee isintu guddisu ababaa tokko ol darbaa taap godhaa gaayis. Kuma dhibba ne qomna kuma dhibba taaptaabii kana kuma dhibba neenee as deebinee waan addaa sagantaa keenyaa goolabna hayyoota jajjabaa jira irraan tanasitti hayyoota waa'ee qubeerraa haasa'u hayyoota waan adda addaa irraa haasa'u waan isin boorsu hayyoo ajaa'iba sirna gadaa waan irraa barate waa hedduu takka akkanatti duraa duubaan isin yoontii goona hay baabaa qooy baabaa liifirra jira dhiifama gaayis walitti deebinaa dhiifama. Hai baba koi mali koi hai nama gorsite nama hayyu taap godha namni dura fi siin gombifama hai baba osoo fi fuudhatti nama gorsite nama dayyuu isa dura maali haa duwaanis sa'aatii 24 silkiif dura feese taap godha mana jijjiirama si haa godhu fi fuun jijjiiramne mana jijjiirama eessaa fiddati mana jijjiirama. Baba mana jijjiiramaa jedhanii dubbatu. Mana hamtu mana jijjiiramaati mana darsaata buuka kana mana jijjiiramaata. Kolkolee dura. Hai. Mee dura fi fuuriiti. Achi booda mana haa jijjiiri mana jijjiiramaa ji. Maaliin fuudha baba maaliin fuudhan maaliin fuudha. Maaliin fuudha. Namni maal fuudha. Maal fuudha namni. Baba duuba biyyee amman tan ana qofa gartaati dardara cufa jiru kana keessa ana qofa gartaa. Hunde akka feeti nu mataa waa kana eeganii. Duuba yoo mucaan gaafachiisu sunu yoo fuudhere anuma qofa gartaati fuudhi naan jettaa sunnarra guddaa miti ana reedee kun gartu. Mucaa gaafa qamme. Mucaa abbaa lamaayyoo sunu yoo fuudhe. Khagaashe mulugee taatille yoon fuudhe ati anuma qofa gartaa an ammaaliif hin fuudha namni nuun fuune. Istaafurla isaan fakkeenya naa godhatteeti yaa bata kasaarama. Ayi isaanillee nama miti baabaa fuudhu afaan kiyya kinaan jeebar gaafa abaar jiru. Alamaayyoo faa fakkeenya godhadhu. Akkas hin jenne boolla gaafa hawaasatti abaar jiru boolla hawaasa keessatti hin baninii. Qalbiidhaan seenanii naan jedhan amma dardara kun cuftinuu hin fuune yooniin an fuudhe jaartii siitu naa eega. Siifin eege jara deemee dhiisee eege bakkoonto. Ati haddoon eegganne zeenoon eegganne ummaati yaa eeggachuu dadhabdee. Haddoon dubeefiif deemtee naa ofe. Namaa toofire. Namni deema jedhanii dhorka. Anaan duuba anu hunda fuudhi ettee mana cingite siime battaan fuudhu baannaan fuudhu baannaan siime
giddiin na fuusistaa hin fuudhu anis taaptaabuun godha sirraan deemoo diddes malee. Fuudhu baannaan itti fuudhee itti fuusisa. Hin fuudhu. Maa fuudhi namaa hin jaasi. Hin fuudhu. Bara kanaa kana keessatti fuudha. Hin fuudhunis hin fuudhu.